Abaarsi Rabbii sirratti ta'a, sirratti haa taatu. إلى يوم الدين. Hanga guyyaa qiyaamatitti ati abaarama. Malaayikaan si abaarti, Rabbi si abaara, ilmi namallee si abaara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jaa jira, abaaraa jira nan martinu. قال رب فأنظرني. Rabbii kiyya, eegana hongeessite, فأنظرني, na tursiisi ka qaba naa qabi, eegana eega namanni goote na darbite, qaba naa qabi maal jettanii, maal jette, waa isaa jiru. Ee jechuun. إلى يوم الدين. إلى يوم الدين. Achi duuba jedhe. إلى يوم الدين مفهومة qabaa jedha. Achi mootan du'a qaban biroo وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين jedhe. Makaanaaf haga sanii jira, gaafa agartanii qiyaaman dhaabattee hin duuta, haga achi si jiraachise jechuudha. قال رب. فاخرج منها, جنة بهي يوكا سماوات كنا بهي يوكا زمرة ملائكة كنا بهي. زمرة ملائكة، ملائكة درا ولين جرتو كولين دايتو كنا كسر بهي. Maal jedhama ajajni kun? Mafrijii amriin kun maal jedhama? Amrii akkanaa amrii wujubaa sani miti, أمر إهانة jedhe, أمر إهانة وإبعاد, amrii agartanii xiqqeenna, ajaja xiqqeenna, ajaja agartanii rahmata Rabbiitti irra fageessu. Ayye. Maqaan isaa Ibliisii maatii dura. Ibliis. Durumallee. Yoo durallee beeku. Maal jette? Ibliis maal ture dura? Durumaa Ibliisuma. Maal jette? Maqaan isaatu Ibliisuma. Dura wanni isan keessatti agartanii Azaabil jedha. Maqaan isaa Azaabil jedha. Maqaa hedduu isaa hima. Azaabil. Azaazil. Ayye. Ashaabul Ibliis jechuun maana agartanii rahmata Rabbiitti irraa garaa murataa jechuudha. Ashaabonni gaafa arganii sun shayxaana. Jinnoo shayaatiinu. قال رب فأنظرني. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال ربي, gooftaa kiyya huna jiraachiste hanga gaafa makluuqni kaafamani, subhaanallah, hanga gaafa makluuqni kaafamani na jiraachisi, na ajjeesini. قال فإنك من المنظرين. Si'ee jedhee Rabbiin kiyya agartanii qaba sii qabe, ati homa nama haga sanii jiraatu, haga gaafa agartanii نفخة أولى, نفخة أولى, نفخة أولى jechuun afuuffaa kanatu ka agartanii Israafil afuufu tokko, نفخة أولى ni inni yoo takka afuufe, subhaanallah, wanni duniyaa tana jirtu martinuun, wanni duniyaa tana jirtu hattaa malaa'ikallee martinuun kananni jechuun jennuuf agartanii كل نفس ذائقة الموت, ayata kanaaf akkas jedhu. Akkasuma aya biroo agartanii wajii Rabbii kan kee malee namni tokko dachee irratti hin hafu ka jedhu. Kanaaf نفخة أولى keessatti wanni takka nafu, نفخة lammataa keessatti, afuuffaa lammataa keessatti, gisee lama afuuffaa Israafil xurumba gaafa duraa namni marti dhuma raawwata, lammataa كل الناس يخرجون من القبور, namni marti kaayoo san du'e illee du'arraa ka'a, ka qabrii keessa jiru qabrii keessa ka'a, subhaanallah. نفخة lammataa keessatti ka inni baanu إلى يوم الدين inni baanu sun نفخة أولى san haga gaafa نفخة أولى gaafa san inni ايش يستفيد يعني؟ maal faayidaa inni argatu kun beeka. Jarri uummata fayyadamsiisan immoo maal barbaadeeti? Eega bade adda kiyya jahannamin hin seenu jechuudha. Mirqanyaa jecha mirqanyaa. Maal jedha, walumaa bade waan hayye. إلى يوم الوقت المعلوم. Hanga guyyaa yeroo beekamaa ta'etti, subhaanallah, Rabbitu beeka, nun beeynu, hanga guyyaa yeroo beekamaa ta'etti. Guyyaan sun kami? Yeroo beekamaa sun wayita نفخة أولى, wayita نفخة أولى jechuudha. قال رب بما أغويتني. Rabbii kiyya, kakadhe ani, بما أغويتني, na jallisuu keetin kakadhe, situ na jallise. Rabbii kiyya, an na jallisuu keetin kakadhe, yookaan ammoo بما أغويتني, sababaa ati na jallifteef, sababaa ati na jallifteetiif silaa jallataa ta'e. لأزينن لهم في الأرض. Itti bareechisa agartanii dachii keessatti ilmaan aadama kanatti agartanii macasiyaa hamtuu adda addaa isaaniif bareechisa, yookaan ammoo lubbuu isaanii duniyaa kana jaalatanii ibaadarraa gara agartanii duniyaa garagalanii shaagalamuu kana itti bareechisa. Subhaanallah, daldala duniyaa itti bareechisa agartanii ka akiraa kana dhiisee. Subhaanallah, naala jechuudha. ولأغوينهم أجمعين. Isaan jallisa ilmaan aadam tana mara isiitu hin jallise. Rabbi akkas jedhe. Shayxaan rabbi waytisan mara isaaniitu hin jallisa. إلا عبادك منهم المخلصين. Illaa cibaadaka, gabroota kan kee malee, gabroota kan kee keessayyuu almukhlisiin, minhum isaanirrayyuu almukhlisiin, warra agartanii qulqullaahoo tahan, zambii waan jedhamurra, macsiyaa waan jedhamurra warra qulqullaahoo tahan. Subhaanallah, yoo warra qulqullaahoo tahan isaan san dandeettii itti hin qabu. Subhaanallah, أقر الإبليس بعدم قدرته على المؤمنين. سبحان الله، على المخلصين. سودا دندو يجو أقر إسلام دندو يجو أنا أقر. سبحان الله، إمام آدم كان كيس مخلص ندر سأتي أقرتني إسان كل ليس كيتف كإسان كل ليس الشرك الرا ذنبي أدى الدائرة. سبحان الله، كان هندندو أيه. Sunnaa qabatu, xaara dhaabatu, gosoonni kun ها؟ Amra dhaabatu ni meere. هذا نومي هذا. Kanaaf rabbiin keenya agartee kaafira, nasaaraa, yahudaa, munaafiq waan jechira gooteef kanaaf warra agartanii garee sana irraa tokko yaa rabbi nu baasin. Mukhlasiin warra jedhaman sifaata isaanii warra akkamii jedhu, warra ittiin hin danda'u jedhan. Warra dilirraa qulqullaa'an jedha, warra macasiyaa mararraa qulqullaa'an. Macna isaa lama lamaan abbaa warra macasiyaa mararra dilii mararraa qulqullaa'antu mukhlisa, qulqullaa'itoota jedha. Haasaa isaa. Inni lammataa warra agartanii riyaa irraa qulqullaa'an, naa arganii irra, naa dhagayanii irra, ani jaba jechuu irra warra qulqullaa'an so jechuun kan yaa rabbii warra kun taasise. هذا صراط علي مستقيم. هذا إشارة كن ليس ديني اسم إشارة كن أقرتني تخليص مخلصين الرابيك بخانة الدين، تخليص مخلصين الرابيك بخانة الدين. هذا تخليص المخلصين، ورا qulqullootota kana qulqulleessuun, sirraa qulqulleessuun, jalina keetirraa qulqulleessuun, siraaxun haqa raggaadha yaa rabbiin alayya irratti nu. هذا تخليص مخلصين kanarraa beekame deebina masdara asirraa beekame. Qulqulleessuun kuni haqiqatti jara kana kan qulqulleessu yoo rabbi tokkicha jara kana qulqulleessuun jaa rabbiin kenna. هذا تخليصni sun isaan qulqulleessuun, jallinna agarte jallisuu shayxaana irraa isaan qulqulleessuun, haqqun sabataadha, ragga'aadha alayya narratti, haqqun sabataadha alayya ri'aayatu, alayya ri'aayatu, isa tiisuun narra jira. Ri'aayatu itti qaddarre, alayya ri'aayatu, isa eeguun jallinna kee irra narra jira. Rabbiin keenya subhaanallah alatti isa eega hin dandeessu, mootummaan qabdu jedha rabbiin keenya subhaanallah. مستقيم. علي مستقيم. Mustaqiim, dubbiin kun gadhaabata jechi kiyya kun mustaqiim takka hin danda'u isaan tiisuun, mukhlistoota tiisuun jallinna kan keetirra gadhaabata tokko kana baran. Inni lammataa haadha kana ufuundura deemnee siraat kana deemna. Haadha siraaxun, inni kun karaan agartanii mukhlistoonni irra jiran kuni, karaan mukhlistoonni irra jiran kun siraaxun karaa mustaqiim diriira abbo, laa ighwaa anhu, kanam tokko irraa jallisuu hin dandeenye. Ta ati irraa jallisuu hin dandeenye. Karaa mustaqiim diriira. Maana lama qaba lachuu bareeddu. Gaaf tokko ikhlaasa deemna, gaaf tokko amantii warri ikhlaasaa kun jirutti deemna jechuudha. Fuuldura xariiqa deemna jechuudha. Xariiquma xariiqni sun maali? Xariiqa agartanii qajeelummaati. Xariiqa agartanii isminnaati. Hayyee. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Gabroonni kiyya إن عبادي gabroonni kiyya ليس لك عليهم siif hin taane isaanirratti sulxaanun mootummaa takka hin qabdu isaan sulxaanun mootummaa takka hin qabdu dandeettii takka hin qabdu asran mama laa tasluxa laka calayhim dandeettu hin taane hin dandeettu yaa rabbiin keenya subhaanallah kanaaf rabbiin keenya abbaa ofii dandeesse yaa baasee jiru warra inni sulxaanun hin qabne jechuudha yaa rabbi nurratti hin deebisin sulxaa isaa من اتبعك من الغاوين. Nama si hordofe malee namni ati sulxaana irraa qabdu namni ati sulxaa irraa qabdu mootummaa irraa qabdu dandeettii irraa qabdu man ittaba'aka nama si hordofe waan ati jettu warra jala deeme yoo ati zinaa godhi jettu warra zinaa godhu san yoo ati hati jettu warra hatu san yoo ati nama hamatu jettu warra nama hamatu san warra si jala deemu subhaanallah min alghaawiina jallattoota irraa jalli sun maal jedhamti jallattoota min alghaawiina jallattoota yaa rabbii keenya subhaanallah jallattoota. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. وإن جهنم جهنم لموعدهم سبحان الله يا رب نوفر كذا جهنم كان جهنم توني أغرتني إن وإن جهنم لموعدهم جهنم بين إسانتي مكان إسانتي مكان جلتوتا سنيت بك جلتوتا قبضوا هدني أجمعين وتو إسانتي سبحان الله كذا ربين كده. لها سبعة أبواب. لها سبعة أبواب جهنم أنا ولا تربة يا رب سبحانه ولا تربة يا بل بل تربة قبل بل بل تربة كان أجرتني إذا أرين قابلني ما بل بل تربات إذا أرين أجرتني نما قابلتني بل بل ترباتني أكمل ما بيتني مال بل بل ما كنا كان قاعدني متي سبحان الله بلبلت جهنم تربة يجون أكنا يقولون بعضها على بعض ها؟ جهنم درجان إسي أكنا كون أكنا أشير أكنا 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 واني بلبل أكنا طبقة إسي يجو يعني طبقة إسي درجان إسي يجو أكنا مثلا هو إيقنا كوني بلبلة توكو جرما الآن اللي بلبلة توكو جرما سبحان الله. مثلا جهنم جرى مجرها جرى ورد جرى جهنم جرى مجرشات تكا إسي قبان إسي تآني جهنم تآني هتما تجرى هتما هتما قبان هتما لقرتني جهنم تتاتي هتما إران سقر تجرى سقر maqaa jahannam bar maqaa jahannam sin lakkaa jira saqarii kana gubbaa ta'u jahiimtu jira subhaanallah jahiim jahiimin gubbaan hoo lagatu jira subhaanallah lagaa gubbaan saciirtu jira saciiri gubbaan haawiyatu jira meeqa siin akka torba kana warri gariin tartiibni akkanaa miti jahannam macarrashaa ol aantu jira agartanii jahannam macarrashaa ol aantu tuun ammoo tartiiban akkasitti jirtiya alaa kulli jahannamin tun yoo ta ol aantu taate ta usaata agartanii banii aadamiif taate usaata agartanii mu'mintootaatiif taate warra agartanii dilii dalage ta warra agartanii warra islaamaa warra tawhiida qaburra islaama taheetini tawhiida qabaatee warra dilii dalage jaratu itti gaala subhaanallah warri zinaa warri hate warri nama jara itti gaala kun ammoo itti aanee nasaaratu keessa gala itti aanee gadi aanu jechuudha. Sigaleen gad deema. Itti aanee Yahuda jedha. Itti aanee agartanii Saabixoota jedha. Akkasuma lakka haga macarashaa isii agartanii munaafiqa jedha. Munaafiqni macarashaa gadi aanu san qaba. Munaafiqa jechuun eenyu beektan? Munaafiqa jechuun man abxana al-kufra wa azhara al-islaam. Nama islaama jedhamu wajjin ta'u. Islaam wajjin. Ofii ammoo garaan isaa garaa badaa nifaaqa garatti qabatee, ufummaa garatti qabatee, subhaanallah. Kabaa takka gadi isan seeni. Yaa Rabbi, munaafiqa nu taasise. Munaafiqni bada. Sadarkaan isallee, azaabni isallee kun azaaba agartanii Yahudatii fi ka Nasaaratii fi ka agartanii kaafira hunda gadi jechuudha. لها سبعة أبواب. Isiif jahannamii kana darajaa agartanii darakaata torbatu jira. Darajaa hin jedhanii ka jahannamiin waan asii gad deemu darakaa jedhanii, waan asii ol deemu daraja jedhanii. As jala jirtii miti, kanaan darakan sadarkaa agartanii qabdi jechuu isiin. لكل باب منهم جزء مقسوم. لكل باب, sadarkaa kana maraafuyyuu jechuu agartanii darajaa kana hunda, جزء, qooda agartanii qoodamaa ta'etu jira. Akkuma malee kun sani agartanii usaanni mu'minaa jahannamiin ta'anii, Yahudan itti aantee, Nasaaran itti aantee, akkanatti namuu qoodameetiin tartiiba ofiitiin gala. Yaa Rabbi subhaanahu, yaa Rabbi na hoffalchi, yaa Rabbi jahannamii na hoffalchi. Jara keenya akka afaanii amma laaffisuu jedhamu kanaa miti jahannam, subhaanahu. Azaabni Rabbi akkanaa miti. Marti isiitu, yaa subhaanahu, marti isiitu jahannamiin tuni akka irraa jala jirtun تفوق بعضها بعضا 70 أضعافا يا سبحان الله. Dachaa 70 irra caaltu. Masalan, ta olaantu tuni ta itti aantu tanarra dachaa 70 irra inni isaa, subhaan, ta olaantu irra, ta sadaffaa ta lammaffaa irra ammallee dachaa 70 ho'inna qabdi. Ta afraffaa ta sadaffaa irra dachaa 70n ho'inna qabdi. Ilaa aakhiri akkasii gad deemu, subhaan. Rabbi munaafiqa Rabbi si taasisin kaa, subhaan. Asirratti Yaa Rabbi, munaafiqa nun taasisin. Asirratti akka Umar akkan jecha siyaasaa inni kee munaafiqummaa kana keessatti namatti seenutu maal ta'eeti shakkan isaan warra Rabbi masakkareef? Warri Rabbi masakkareef maa shakka jettan? Shakkiin sun akkamiin nama seentii seensin, akkamiin shakkan jecha? Tan baantamee as shakkee. Amma munaafiqummaa keessatti Huzeyfaa gaafatee jira Umar bin Khattaab radiyallahu anhu. Dhageettee Rasuulli Rabbii kanaan jedhanii warri saalihoonni shakkii kana guddinni isi munaafiqummaa kanattu siyaasa isi akkamiin saalihoota nama Mukhlisiina ta'uu kanatu jabaata. Mukhlisa kana ta'utu jabaata. Jarri sun mukhlisa ta'uu fi ta'uu dhabuu Rabbitu beeka, subhaanallah. Nifaaqummaan tun dhukatteen nama seenti. Dhukatteen nama seenti. Akkasuma shirkilleen dhukatteen nama seenti. Akka agartanii mixii halkan agartanii dhagaa agarsiisu dhukattee, yaa subhaanallah. Rabbii keenyatu agartanii matiisa malee. Kanaaf namni uf amanu hin jiru. Namni tokko uf amanu hin jiru, subhaanallah. Eenyullee ani akka gaarii jira, akka gaarii ibaadaa godhe jedhee kan uf amanu wayiitu hin jiru. Shakkii kana qaba, subhaanallah. Dalagammaan tiyetuun kun riyaa qabadhe. Salaannummaan an salaatu kun riyaa qabadhetti. Zakammaan an kennu kun riyaa qabaadhetti. Summaa qabaadhetti. Dalagammaan tiyya akkam qulqullu kana shakka, subhaanallah. Yaa Rabbi, qulqulleessi.